Kan jirtu hordoftoonni chaanalii Haasumaan viidiyoo har'aa keessa kan ilaallu akkamitti foormulaa garaagaraa Excel irratti fayyadamuu dandeenya kan jedhu. Foormulaa kunneenis deet foormaatii gara barbaadetti akkamitti jijjiiruu dandeenya kan jedhuu fi akkamittiin waan Excel garaagaraa jiru tokko walitti fidnee akkamitti wal fakkeessuu dandeenya kan jedhus as keessatti kan waliin ilaalu ta'a jechaadha. Kanaaf namoonni viidiyoo kana ilaaltanii foormulaa kana fayyadamuu dandeessanii namoota Microsoft Office 16 fi isaa fi sanii olii warra qabdanii jechaadha. Kana gadi irratti hojjetu jechaadha. Kanaaf namoonni immoo Office kana hin qabne viidiyoo kanaan dura isiniif hojjedhee ilaaluu dandeettanii jechaadha. Linkii isaa description kana jala isinii kaa'aa waan ta'eef yookaan immoo in screen viidiyoo kanarra isinii kaa'aa waan ta'eef achirra ilaaltanii fa'achuu dandeettanii jechaadha. Kanaaf viidiyoo kana jalqabuun dura namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan, like gochuudhaan, hiriyoota keessaniif share gochuudhaan jalqabaa jecha kallattumaan amma gara viidiyoo. Kanaaf namoonni viidiyoo kana ilaaltanii foormulaa kana fayyadamuu dandeessanii namoota Microsoft Office 16 fi isaa fi sanii olii warra qabdanii jechaadha. Kana gadi irratti hojjetu jechaadha. Kan inni tokkoffaan isa sample data kana Excel dubbaasaa bakka iddoo tokkotti qopheeffadhaa jechaadha. Ergasii sample dataan kun akkasitti sirreeffadhee qopheeffadheera homaarra hin jiru duwwaadha kana qopheeffadha. Lammaffaan immoo beezikidha jechaadha. Beezikii sadusaan beezik enrollment kan jedhu kana qopheeffadha. Kanas banee qopheeffadha sadanuu babbanadha jechaadha. Sadan isaaniiyyuu babbanadhee qopheeffadha jechaadha. Kanaaf kuni beezikidha jechaadha. Gubbaa kanarratti ilaaltan beezik student basic data kan jedhudha. Mana barumsa tokkooti jechuudha. Daataan kuni daataa mana barumsa tokkooti. Baay'inni barattoota kanaa meeqa jechaadha? 1,097 jechaadha. Akka jala kanarratti argaa jirtan kan 1,097 jechaadha. Akka malee baay'eedha jechaadha. Isinis kan kana caalus qabaachuu dandeettanii, kan kana gadis qabaachuu dandeettanii, isteebii fayyadamtan garuu tokkuma jechaadha. Isuma kana fayyadamtanii sirreeffachuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf maal goona first name irraa grand mother sadiin kan iddoo tokkotti select godhee gara maalii geeffadha jechuudha. Gara sample data jedhee Excel qopheeffadhee sanitti geeffadha jechaadha. Kanaaf haga dhumaatti select godha. Erga gadiitti select godhadhee ergasii immoo copy godhadha jechaadha. Kana ergasii sample dataatti deebi'ee paste asitti godha. Paste godha. Kan xiqqoon sirreeffadha. Kana booda asittis number godhee baay'ina isaanii ilaaluu danda'a jechuudha. Gaafa akkasitti ilaaluu tokko isin fiduu danda'a. File series idhaanii gaafa isa sirreeffachuu dandeettan jechaadha. Yeroo tokko barreessanii drag gootanii jechaadha. Kanaaf baay'inni isaa 1,097 jechaadha. Kanaaf asitti wanni nu barbaadnu maalidha? Student basic full name jennee asitti haa qindeessinuuti jechaadha. Maqaa kana sadiin iddoo tokkotti haa finnuuti merge walitti haa goonuuti. Kanaaf functionii maal jedhu fayyadamna? Concatenate kan jedhu fayyadamna jechaadha. Is equal to concatenate first name bakka itti barraa'e kolomanii itti barraa'e click goona comma double quotation fayyadamna jechaadha. Kanaani formulaan nuti fayyadamnu isa kana jechaadha. Formulaan kuni isa kana concatenate comma B2 jechuun name bakka itti barraa'e seelii san jechaadha. Comma space quotation mark lama gidduutti wanni barreessinu fi maqaan abbaatii fi maqaan first name fi father name kana gidduu space akka jiraatuu fi double quotation goone space fayyadamna jechaadha. Inni lammaffaarra jiru sunis akka space jidduu isaanii jiraatuu fi maal fayyadamna jechuudha? Double quotation fayyadamna jechuudha. Koomaan immoo jidduu kana jiraachuu isaanii akka inni irraanfanna jechaadha. Namoota bifa kanaan barreessina baay'inni isaanii kana hunda isaanii yeroo tokkotti gaafa drag goonu hunda isaanii arganne irra jechaadha. Enrollment kan jedhu kanas manna jechaadha. Steepii tokkoffaaf hin dheeraa waan ta'eef. Kana booda immoo baay'ina isaa kanas check goona jechaadha. Kunis 1,097 jechaadha. Kuni kan eenyudha? Student enrollment jechaadha. Kunis 1,097. Kanaaf fida lamaan isaanii copy godhadha jechaadha. Student ID fi full name first name full name kan jedhu sun akkan irraa fanne lamaan isaanii copy godhadhee soo fidadha jechuudha. Sample data san sheet lammaffaa dabalee asitti paste godha jechuudha. Maal fide student ID fi full name kan jedhu kana fidee jecha. Kan nu sirreessinillee full name kana irratti waan ta'eef kun maal jedha? Xiqqoo garaagarummaa isaanii akka horatanuu fi sample data kana yeroo tokko formula kana hiitanii Excel jala godhatanii yeroo kamuu data bidaasi paste godhaa
Paste godhaa daataa gara barbaadanitti yeroo kamuu sirreeffachuu dandeettan jechuudha. Excelicha koomanii godhattanis. Kanaaf xiqqoo kalarii isaa xiqqoo fooyyesseen maqaatti godhee garaagarummaa isaanii taa'uuti. Kan jalqabaa kan akkas student enrollment student basic qopheeffadheera jechaadha. Kana booda kan konkaakineeti godhe kan fidee beesikii irraa sutti galfachuudha. Shiitii tokkoffaarra kan jiru kun isa sirreessisan jechaadha. Shiitii tokkoffaarra dhufee isa kanarra dhufee kan haga gadiitti koppii godhata jechaadha. Akka waliin kalarii garagaraa qaba waan ta'eef iddoo kana fidee test godhadha jechaadha. Fidee iddoo kanarratti testedha jechaadha. Paste. Wanti control V dhaan gaafa paste goonu maal ta'a kan jedhu control V dhaan gaafa paste goonu formuloota garagaraa kiiwwanni achi godhaa ture isaa mul'uu qabatee dhufa jechaadha. Waan sirrii taane qabatee dhufa jechaadha. Kanaaf maaliif fayyadamuu qabna jechaadha. Gaafa paste goonu kan fayyadamnu kana meduubatti adeegsu fakkeenyaaf jalqaba harka kilii gootanii kana koppii ta'uu isaa sirriitti koppii godhattee deebita jechaadha. Egaa koppii kana godhattee garanatti dhuftee maal goota? Right click gootee tokko lama sadii kana fayyadamuus dandeetta jechaadha. Kunis by value. Inni biraa immoo asitti dhuftee paste kan jedhu keessa dhuftee paste specially dhuftee value kan jedhu kana click gootee okay gaafa gootuuf maqaa barbaadde san qofa by value waan ta'eef siidee jechuudha. Yookaan immoo asirratti click gootee tokko lama sadii kan tokko jedhu kana wal tuttuu isuma isaaf siidee jechaadha. Student basic pool kan jedhu kana jechaadha. Halluu isaanii adda addaa fayyadamuuti. Inni kun akka isin jalaan banne inni kun student enrollmentidha. Inni kun student basicidha jechaadha. Gara student basicitti deeffachuu qaba waan ta'eef jechuudha. Tartiiba ittiin gurra fayyadamaa ture isa waan ta'eef kanaaf isa kana seelii gidduu kanarratti taphni keenya eessa jechaadha. Gidduu student ID jedhu kanarratti jechaadha. Student ID kana asii garanatti wal fakkeessuudha jechaadha kaayyoon keenya guddaa. Kanaaf taphni keenya eessadha gidduu kana jechaadha. Tapha keenya gidduu kana waan ta'eef formulaa eessatti fayyadamnu jechuudha. Gidduu kanarratti formulicha fayyadamnee waan kana walitti fiduu qabna jechaadha. Nyaafi is equal to index jedhee barreessa jechaadha. Index. Kanaaf kan wal fakkeessu jalqaba barbaannuun arreen jalqabaa sun eenyu jechuudha. Kan eera jiru kanarratti roowuu eera jirtu kanarratti maal godha? Roowuu eera jirtu kana kiliik godhee akka isii dhumaatti heedarii lamaan dabalatee 99 ta'a jechaadha. Daataan keenya 97 ture heedarii lamaan dabalatu 99 ta'a jechaadha. Kanaaf kanarratti maal tuqa? Dollar saayinii galcha jechuudha. Window F4 laaptooppii yoo ta'e HP yoo ta'e jechaadha. Yoo ammoo laaptooppii biraa ta'e maal fayyadama jechaadha? Shift F4 fayyadamuu danda'a jechaadha. Kanaafi bifa kanaan fayyadamuu dandeenya jechaadha. Intoo kana amlachuu dollar saayinii galchuu akka hin dagan. Waa goona egasii match jennee barreessina jechaadha. Match kanaan match kan godhuu barbaannu isa kan jechaadha. Kan diira jirtu kana jechaadha. Student basic pool name jalqaba jirtu kana seelii takkatti tana match warra isaa wajjin godhuu qaba jechaadha. Koomaa godhee eenyu wajjin match godhuu maqaan koo eenyu wal fakkaatu qaba. Biira kan jiru full name kana wal fakkaatu qaba. Basic full name eenyu wal fakkaatu qaba. Enrollment full name kana wal fakkaatu qaba jechaadha. Kanaaf koomaa godhee maal godha? Select godhadhee eegas immoo dollar saayinii gidduu isaanii fayyadamna. Tokko jechuun leesaan jechuudha. 0 jechuun exact match dha. Nuuf ka barbaachisu exact match 0 kana jechaadha. -1 jechuun greater than waan ta'eef nuun barbaachisu exact match 0 isaan fuudhanna jechaadha. Kanaaf 0 kana irratti tuddee ammattoo keenya yeroo lamaan hin cufanna. Eegas immoo formulaan kun kan fayyadamu sun isa kana ta'ee nuu dhufeera jechaadha. Kanaaf formulichi kana gaafa galii goonu formulaan keenya kanaadha. Inni maqaan jalqaba nuu dhufe kun maqaan jalqaba asitti nuu dhufe kuni Abbichaa Haroo Abbabee kan jedhu kun ID kamiin jira jechuudha. ID isa argaartan kanaan jira jechaadha. ID kana iddoo kanatti kan barreessi kanaaf maqaa kana wal fakkaachuu isaa cheekaa goona. Control F gaafa goonu find barbaadu control F goone maqaa isaa arganne isaa paste asii goona jechuudha. Find next jedhuun jenne bira maan jedha B kana filachuu qabdu. Select ta'uu B kun jechuudha. B keessa deemee nu barbaada waan ta'eef abbichaan kun eenyu wajjin jira jechaadha. Sitti yoo ilaaltanii kun ofeera. Misaalishaa 22 abbichaan kun inni nuti argaartan kanaani akkasitti maal ta'eera jechuudha. Akkasitti wal fakkaata jechaadha. Kana booda maal gochuu qabna jechaadha. Seeveedha waan ta'eef hammadumaatti drag goona jechaadha. Hammadumaatti double click gaafa goona iddoo sanarratti double click iddoo kanarratti gaafa goonu hammadumaatti nu dhufeera jechaadha. Kana nu dhufeera jechaadha. Kana formulaan nu barbaannu dhufeera. Kan nu barbaannu isa kam jechaadha. Warra kan jechaadha. Warri kun maal ta'aniira jechuudha. Gara beezikiitti ID isaan fudhataniiranii jechaadha. Kana booda gara siistemaattis gaafa galchitan nu barbaadanis gaafa fayyadamtan cheekoodha jechuudha. Irra deddeebi'aa yeroo baay'ee irra deddeebi'aati cheekoodha jechaadha. Yoo ammoo addoo ID kanatti immoo inni eegan kun fideera ta'e maal jechuudha spaceedha waan ta'eef maal fayyadamtan jechuudha trim function fayyadamtu. Trimiin kun eessa fayyadamna compact yeroo barreessinu dura jalqaba isaatti trim goone jechaadha. Kanaaf kolomanii lamaan kana koppii goone enrollment itti deemee
kana koppii goona pormanii lamaan kana jalka warra ammaatti koppii godhanna ergasii immoo gara enrollmentii deebi'ee jechaadha. Ijoollee enrollmentii kan dura student enrollmentii nisan kana jechaadha. Kan irraa fudhannee iyyuu kana yaantu garamatti deebisnee tartiiba isaa akka nu qabatuuf maal goona pestii baafna. Pestii gaafa gootan baay'ee akkuma isin jedhisan fayyadamuun irraanfatina baay'eedhaan pestii godhaadha jechaadha. Iddoo kanatti special value okeenne iddoo kanaan maal goona wal fakkaata jechaadha. Jalqaba dhufee fi beezikii fi enrollmentii illee maal ta'ani teessumni isaanii wal fakkaatee waan ta'eef iddoo kanaanii gara tas naanneeffattanii jechaadha. Ergasii immoo kan immoo iddoo barbaadetti fayyadamuu dandeenya jechaadha. Inni lammaffaan akkamitti bara formaati akkamitti jijjiiruu fayyadamuu dandeenya kan jedhudha. Formaatiin bara jijjiiruu fi jalqaba inni akkanatti barraa'ee kun garatti jijjiiruu barbaadu san asii qabachuu qabna. Gara miti jijjiiruu barbaada bifa salphaadhaan maal gochuu qaba kan jedhuu fi jalqaba isa kana teessuma isaa kana maal gootanii shiiticha yookaan immoo fuuldura isaatti roowuu jalqaba itti aantu san maal goona guutummaa isaa salleektu goona jechuudha. Jii kan jedhu gubbaatti kilii goone salleektu iddoo kana keessaa teekistee jiraatan filattu hin jirre immoo moor kan jedhu san filatte teekistee kan jedhu kana irratti jijjiiruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Teekistiin taanaan dhufu waan ta'eef teekistii gochuu kana akka hin irraanfanne. Teekistii ta'uu jijjiiruun jalqaba teekistii jijjiiruu keenya baay'ee murteessaadha jechuudha. Barbaachisaas jechuudha. Kanaaf jijjiirra ergasii immoo hundumaa ta'eera gubbaatti ilaaltan iddoo kana kilikaa godhu teekistii ta'eera waan ta'eef bara akkamitti barreessaa kan jedhu bara jalqabarra fiduu barbaada waan ta'eef bara jalqabarratti barreessee ergasii immoo ji'a barreessaa dhumarratti immoo guyyaa barreessaa kan jedhu ta'e bifa kanaan barreessee intergaafa jedhee deemsee immoo control E gaafa godhumaan ta'a hundi isaanaa fideera jechuudha. Gadiitti nu fideera waan ta'eef kanas maal goona koppii goonee iddoo barbaannetti waan barbaadu bakka nu barbaachisaniif baan goona gara beezikii yookaan immoo gara hedduma nu barbaachisetti santi deebisnee fayyadamna jechaadha. Rarraa san bakka sanatti deebisnee fayyadamuu dandeenya waan ta'eef fakkeenyaa fi akka fakkeenyaatti iddoo kanatti fidee fayyadamuu danda'a jechuudha. Kanallee gaafa testi gootanuu by value barnoota teknoolojii babbareeda akkanaa kana yeroo qabannee isin dhufnuu fi chaanaalii kana like share subscribe gochuudhaaniin maatii keessanii fi viidiyoo kana kan biraan geenyeefis share gootanii viidiyoo kanatti akka fayyadamtan barnoonni guyyaa irraa qabannee isin dhufne kana fakkaata. Hamma barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaatti bye bye.